Akkam jirtu daawwattoota keenya kabajamoo tamsaasa OMN kallattii kanaan oduuwwan amma nu dhaqqaban qabannee dhiyaanneerra. Oduu kana waliinis Dammaqaa Nagaasaati. Jalqaba oduu mana hidhaa Qilinxoorraa nu dhaqqabeen hooggantoota siyaasaa Obbo Baqqalaa Garbaa fi Obbo Dajanee Xaafaa mana hidhaa dukkanaa keessatti hidhuun hiraarsaa jiraachuun maatiin OMN itti himan. Isintuu ajaja kennee uummata Oromoo kakaasaa jira waan ta'eef kana booda hidhaa qofaa miti tarkaanfii lubbuu keessanii irratti fudhanna jechuun ajajaan mana hidhaa Qilinxoo Gabra Egzaabeer jedhamu itti ol seenee doorsisaa akka jiru maatiin kan OMN itti himan. Obbo Baqqalaa Garbaa, Obbo Dajanee Xaafaa fi hidhamtoonni siyaasaa Oromoo dhaamsa uummata Oromoof dhaamaniin nutis duunus jiraannus gumaan wareegamtoota keenya maraa kan baafamu bilisummaa Oromiyaatiin waan ta'eef qabsoo wareegama boonsaa itti kaffaltanii gaggeessaa jirtan akkasumatti cimsitanii akka itti fuftan isiniif dhaamna jedhaniiru. Gara oduu godina Arsii Lixaatti hoggaa dabarru gootawwan jiraattonni godina Arsii Lixaa wareegama qaqqaalii kaffalaa warraaqsa cimaa gaggeessaa jirani. Wayita ammaa jiraattonni godina Arsii Lixaa baadiyyaalee marti qawwee harkatti galfatanii irbuu isaanii haaromsuun har'as loltoota agaazii fi raayyaa ittisa biyyaa humnaa ol itti bobbaafaman dura dhaabbatanii lolataa jirani. Qabsoon mirga abbaa biyyummaa irraa maayii taasisaa jiran kanatti uummanni Oromoo guutummaa Oromiyaa keessa jiran wal cinaa dhaabbatanii sirna kana akka ofirraa folqolchuu qaban dhaammataniiru. Weerara loltoota agaazii kana ofirraa qolachuuf Arsii Nageellee, Ajjee fi Qoreetti mormii taasifameen hanga ammaatti namoonni 30 ol ta'an akka wareegamanis gabaasaalee nu dhaqqabaa jiran irraa hubachuu dandeenyeerra. Karaa biraatiin loltoota agaazii irrattis tarkaanfii fudhatamaa jiruun hanga ammaatti loltoonni agaazii 24 ajjeefamaniiru. Wayita ammaa godina Arsii Lixaa irratti kan xiyyeeffatan wayyaanotii fi loltoonni agaazii bakkeewwan hedduutti uummata nagaas akka ajjeesaa jiran gabaasaaleen nu qaqqabaa jiran. Jiraattonni godina Arsii Lixaa sochii ofirraa qolachuu taasisaniin loltoota kanarratti tarkaanfii fudhatan malee fuuldurattis kana caala cimsanii akka itti fufan waadaa seenaa jiran. Jiraattonni godina Arsii Lixaa magaalaa Ajjee fi naannoo ishee irratti duula sanyii duguuggaa loltoonni agaazii gaggeessuuf deeman har'a ganamarraa kaasanii humna cimaatiin fuullee dhaabbatanii lolataa akka jiran gabaasni magaalaa Ajjee irraa nu dhaqqabe addeesseera. Mormiin kun magaalaa Nageelleettis akka itti fufetti jira. Mormii magaalaa Shaashamannee fi Kuyyaraatti taasifameenis namoonni 5 ajjeefamuun gabaafameera. Godina Booranaa magaalaa Nageelleettis kaleessa galgalarraa kaasee mormiin cimaa gaggeeffamaa jira. Loltoonni agaazii dargaggoo umurii waggaa 17 Ahmad Nuur Xaahir jedhamu itti dhukaasanii gara jabinaan ajjeesaniiru. Mormii magaalaa Booranaa Nageelleetti taasifameen saboonni biroo Somaalee, Sidaamaa, Amaaraa fi kanneen biroos itti hirmaataniiru. Hanga sirni kun hundeedhaan fonqolchafee gatamutti gamtaadhaan qabsaa'uudhaaf waadaas waliif seenaniiru. Warraaqsi uummataa kun godina Shawaa Kibba Lixaa bakkeewwan hedduu keessatti cimee gaggeeffamaa jira. Warraaqsa uummataa qeerroon aanaa Sadan Sooddoo Harbuu Cululleetti gaggeessaa jiraniin waajjira mana qopheessaa fi waajjira mana murtii Harbuu Culullee irratti tarkaanfiin fudhatameera, barbadaa'eeras. Bulchiinsa aanichaa obbo Galatee fi ergamtichi diinaa Mallisee Gonfaa jedhamu agaazii isaanitti waamaa jiraachuu qeerroon naannichaa waan bira gahaniif gochaa isaanii kanarraa akka of qusatan qeerroon Sadan Sooddoo cimsanii akeekkachiisaniiru. Barattoonni Yuunivarsiitii Jimmaa warraaqsa eegalanis akkuma itti fufetti jira. Barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Jimmaa loltoonni agaazii mooraa seenanii akka miidhaa irraan hin geenye gamtaadhaan ofirraa ittisaa jiran. Barattoonni Yuunivarsiitii Mattuus kaleessa galgalarraa eegalanii mormii cimaa gaggeessaa jirani. Qeerroon Dirree Dawaas mormii isaanii akka itti fufanitti jiru.
Barattoonni yuunivarsiitii Wachamoo Hosaayinaas har'a ganama nyaata lagachuudhaan warraaqsa uummataa kanatti makamaa jirani. Qeerroon godina Jimmaa magaalaa Asandaabottis mormii jabaa gaggeessaa jirani. Otoobisii Salaam yookaan Salaam Buus jedhamu tokko akka inni dirqiidhaan ofirra deebi'u taasisanii jirani. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduuwwan hanga ammaatti nu dhaqqaban kan hanga ammaa turani. Booda irrattis oduuwwan nu qaqqaban qabannee hanga walitti deebinutti ogeessa teeknikaa fi kaameeraa waahila kiyya Farahaan Abdusalaam waliin ta'uun turtii dansaan siniin jedha. Maatiin kan OMN itti himan. Obbo Baqqalaa Garbaa, Obbo Dajanee Xaafaa fi hidhamtoonni siyaasaa Oromoo dhaamsa uummata Oromoof dhaamaniin nutis duunus jiraannus gumaan wareegamtoota keenya maraa kan baafamu bilisummaa Oromiyaatiin waan ta'eef qabsoo wareegama boonsaa itti kaffaltanii gaggeessaa jirtan akkasumatti cimsitanii akka itti fuftan isiniif dhaamna jedhaniiru. Gara oduu godina Arsii Lixaatti hoggaa dabarru. Gootawwan jiraattonni godina Arsii Lixaa wareegama qaqqaalii kaffalaa warraaqsa cimaa gaggeessaa jirani. Wayita ammaa jiraattonni godina Arsii Lixaa baadiyyaalee marti qawwee harkatti galfatanii irbuu isaanii haaromsuun har'as loltoota agaazii fi raayyaa ittisa biyyaa humnaa ol itti bobbaafaman dura Akkam jirtu daawwattoota keenya kabajamoo tamsaasa OMN kallattii kanaan oduuwwan amma nu dhaqqaban qabannee dhiyaanneerra. Oduu kana waliinis an Dammaqaa Nagaasaati. Jalqaba oduu mana hidhaa Qilinxoorraa nu dhaqqabeen hooggantoota siyaasaa Obbo Baqqalaa Garbaa fi Obbo Dajanee Xaafaa mana hidhaa dukkanaa keessatti hidhuun hiraarsaa jiraachuun maatiin OMN itti himan. Isintuu ajaja kennee uummata Oromoo kakaasaa jira waan ta'eef kana booda hidhaa qofaa miti tarkaanfii lubbuu keessanii irratti fudhanna jechuun ajajaan mana hidhaa Qilinxoo Gabra Egzaabeer jedhamu itti ol seenee doorsisaa akka jiru itti dhukaasanii gara jabinaan ajjeesaniiru. Mormii magaalaa Booranaa Nageelletti taasifameen saboonni biroo Somaalee, Sidaamaa, Amaaraa fi kanneen biroos itti hirmaataniiru. Hanga sirni kun hundeedhaan fonqolchafee gatamutti gamtaadhaan qabsaa'uudhaaf waadaas waliif seenaniiru. Warraaqsi uummataa kun godina Shawaa Kibba Lixaa bakkeewwan hedduu keessatti cimee gaggeeffamaa jira. Warraaqsa uummataa qeerroon aanaa Sadan Sooddoo Harbuu Cululleetti gaggeessaa jiraniin waajjira mana qopheessaa fi waajjira mana murtii Harbuu Culullee irratti tarkaanfiin fudhatameera. Barbadaa'eeras. Bulchiinsa aanichaa Obbo Galatee fi ergamtichi diinaa Mallisee Gonfaa jedhamu agaazii isaanitti waamaa jiraachuu qeerroon naannichaa waan bira gahaniif dhaabbatanii lolataa jirani. Qabsoon mirga abbaa biyyummaa irraa maayii taasisaa jiran kanatti uummanni Oromoo guutummaa Oromiyaa keessa jiran wal cinaa dhaabbatanii sirna kana akka ofirraa fonqolchuu qaban dhaammataniiru. Weerara loltoota agaazii kana ofirraa qolachuuf Arsii Nageellee, Ajjee fi Qoreetti mormii taasifameen hanga ammaatti namoonni 30 ol ta'an akka wareegamanis gabaasaalee nu dhaqqabaa jiran irraa hubachuu dandeenyeerra. Karaa biraatiin loltoota agaazii irrattis tarkaanfii fudhatamaa jiruun hanga ammaatti loltoonni agaazii 24 ajjeefamaniiru. Wayita ammaa godina Arsii Lixaa irratti kan xiyyeeffatan wayyaanotii fi loltoonni agaazii bakkeewwan hedduutti uummata nagaas akka ajjeesaa jiran gabaasaaleen nu qaqqabaa jiran. Jiraattonni godina Arsii Lixaa sochii ofirraa qolachuu taasisaniin loltoota kana irratti tarkaanfii fudhatan malee fuuldurattis kana caala cimsanii akka itti fufan waadaa seenaa jiran. Jiraattonni godina Arsii Lixaa magaalaa Ajjee fi naannoo ishee irratti duula sanyii duguuggaa loltoonni agaazii gaggeessuuf deeman har'a ganamarraa kaasanii humna cimaatiin
fuullee dhaabbatanii lolataa akka jiran gabaasni magaalaa Ajjeerraa nu dhaqqabe addeesseera. Mormiin kun magaalaa Nageelleettis akka itti fufetti jira. Mormii magaalaa Shaashamannee fi Kuyyaraatti taasifameenis namoonni 5 ajjeefamuun gabaafameera. Godina Booranaa magaalaa Nageelleettis kaleessa galgalarraa kaasee mormiin cimaa gaggeeffamaa jira. Loltoonni Agaazii dargaggoo umurii waggaa 17 Ahmad Nuur Xaahir jedhamu